Hey, Atabirt, Life Coach Ebati Injerama, Channeli Your Hub Jerem Ilalayert. Ega Harra, Why Mali Nasa? Namonu Tokotoko, Hiriota Sanit, Oboleyen, Hati Fabani Ujo Le Sanit, Kunintau, Birengesu, Iyal Tamaledet Abde Devi Tamale Sifintau, Yamura Nagebe. Magar disease. Lugu magaru sifintau brengesu karora bafte sana intumurtu. Waisa hason. Esu yun nakina. Subscribe yon go ne te. Amu ma subscribe gura. Video kana lala ti mo yo jalatan. Like nu gura. Namatisimo share go chun. Ne dafatam. Sena hiriyaan koo tokko natti himee isinitti hima. Irsaaf niitiidha. Dulloomaniiru. Seenaa dhugaa Finfinneerra kana keessatti ta'edha. Ijaartiin nafa dhiqachuu mana dhiqachuu seenanii achi keessatti kufan. An nama gaddisiisuu miilli isaanii hin cabe. Bakka itti cabe gaariin turre. Jaarsa arganii ayii kanummaan fayyitu jedhan. An nama baay'ee argeera kun hin ta'u hin fayyitu jedhan. Yoomiyyuu gonkan fayyitu jedhan. Mucaan natti bukunii fi firoonni isaanii fa'a hospitaala fuudhanii dhaqan. Maal gochuu dhaqxu maaliif dadhabduu jedhe jaarsi. Haata'u calume inni ilaalla calume inni teenyee utuma du'anii ilaalla areedhan. Tolee dhaqaa ilaalla nama deebitu jaartiin hin fayyitu jedhe. Dhaqanii isaan bira hospitaala tokko dhaqanii asuma magaalaa Finfinnee keessatti hin gaafatan. Inni ilaale hakiimiin inni kunii 250,000 ol sin baasisaa jedhanii. Jaarsatti dhaqanii himan. Sinitti rimnee aniidha. Isheen hin duuti jedhee raamedha. Horiin ammana eessaa dhufee ittuu immoo umurii ishee kanatti maal gochuu baaftu sadii isaa isa yaadinaa jedhe. Haa ta'u abbaabba nama biraa irraa barbaannaa bakka biraa barbaannaa jedhanii barbaadanii 1,560,000 kan isaaniif hojjetu argatan horii barbaadanii kaffalanii jaartiin miilli isaaniin hojjetame. Erga miilli isaanii hojjetamee fayyuu jalqabe garuu ammas kan nama gaddisiisu inni biraammoo bakkuma sanatti cabe. Jaarsiin jedhan ayi isinitti meera amma isa jalqabaayi isumatu baase. Kan ammaa garuu hin fayyitu biran dabartu duusheeti jedhan. Ijoolleen ammas fuudhanii dhaqanii ammas horii baafnee sarjarii keessa seenanii hojjetamuu fedhan. Jaarsi maal taatan isinii? Maal isheen oduu fi ammamtu ishee hafee akkas dhukkubsachuu keessa maal keessa galuun maaliif barbaachisa? Maal kana booddeen fiiddi moo jedhan? Ta'us calmeenni ilaallaa reedhan. Ijoolleen ammas kaffaltii kaffalanii. Gashanii fuudhanii dhaqan hospitaala. Miilli isaaniin hojjetameef ergasii manatti deebi'an. An nama dinqunsinitti hima. Nama gaddisiisas garuu. Jaartiin miilli isaanii fayyee miillaan deemuu jalqaban. Jaarsi garuu hin du'an. Wadduu ba'an. Hin danda'amuun boolla nama gasha. Dhugaan sinitti himu. Maaliif hin danda'amu? Eenyuuf hin danda'amu? Eenyuuf danda'ama ree? Yemmuu riisarchii hojjetanii qo'atanii waa'ee namaa beekanii namoonni erga dulloomaniitii kan gaddanii waan godhan irratti miti. Otoo hin godhin wanta hafan yaadanii gaddu.
maalo otoo yaale utuun godhee walaloo tokko hin jaalladha kan zalaalam utuu kan jettu dhugaadha. Namni baay'een utuu keessa jiraata utuun godhee jedheera garuu kan namni baay'ee gaddu walaloo sana yoo ta'u sirriitti ilaaltani utuun kana godhee laata jedhee yaada namni baay'een jedhee barreessa. Egaa jireenya keenya amma warra amma jirruuf maal nu fayyada seenaan kun? Well, hundumti keenya yaada qabna, karoora qabna, bakka ga'u barbaannu, bakka laaluu barbaannu qabna. Of laaluu barbaanna ta'a achirra dhaabbanne tulluu guddaarra akkamitti ga'a maree? Jalqaba garuu hin ga'ama. Deebiin kana eeyyeen hin ga'amu. Isiniif ta'a. Jalqaba garuu yaaluu. Bira dhaqanii utuu jechuurra yaalanii ups hin taane jechuu wayyuure. Isaafi kanan sin gorsu dhaqaa yaalaa baa hojjedhaa kufaa rakkinan qabu otoon kufin kan ka'e hin jiru otoon kufin gubbaa kan ba'e hin jiru ijoolleen illee fuulaan kuftee kaatee miillaan deemuu barti fiiguu barti. Xurunashiti moo silashiidha moo ganzabeetu otoo yommuu garaa haadha isaanii keessaa ba'anii fiigaa ba'an yommuu itti yaadu ganzabeen garaa haadha ishee keessaatiif fiigaa baate ni fakkaata. Dhugaadhaa miti. Isheenis akkuma ijoollee hunda lafarra gangalachaa foqoqaa ergasii suuteettee dhaabbachuu bartee deemuu bartee gidduu kanatti kuftee kaatee fiiguu jalqabdee kuftee kaatee dhuguma sinitti muufi ammas yoo fiidduu kufuu hin dandeessu hin dandeessi garuu jabduu kan isheen taateef waan kaatee darbituufi waan kaatee itti fuftuufi malee kufuun eenyumaaf iyyuu nafu. Kufuun sodaatinaa kufuu irraa ka'uun hin jira yommuu ka'an immoo caalaa ol ka'u. Viidiyoo kana yoo jaallattan chaanalii keenya Your Hub subscribe godhaa. Viidiyoo kana yoo jaallattan like godhaa. Komentiin keessanis immoo nu jalaan hin hafin. Viidiyoo haaraa yommuu baafnu beekuu yoo barbaadan immoo ishee beelii sana yoo tuxxanii meeseejiin sin bira ga'a. Eebbaatiin jedhama. Life coachidha. Jalaan badinaa.